biraa uumee dhufe tamti firraan laaliin. Biyyoonni akka Liibiyaa, biyyoonni akka Siiriyaa, biyyoonni akka Yaman gara dimokiraasii ce'uu osoo hin taane wal waraansa diigumsa hamaa keessa seenan. Nuti ummata keenya bal'ootti dabarsu, nagaatti dabarsu, dimokiraasiitti dabarsuudhaaf qabsoofne malee ummata keenya wal waraansa hin caamne galchuu waan hin barbaadiniif regime change yaada jiru duubatti dhiibnee regime reform and transformation ka jirutti deemnee jechuudha. Risk avoid gochuudhaaf kana goone. Kanarraa kaanee sanfinne. Obboleessi kee gaafii kaasee jiru. 75 zamana Hayilee Fidaas ni nyaatamne. 91 zamana Leencoo Lataas ni nyaatamne. 2018 zamana keetis ni nyaatamne. Walakkaan dhugaa miti. Akkamitti? Dhugaan jiru sirna Hayilee Sillaasee kuffisuu irratti illee qabsaa'onni keenya adda dureen taphatan. Ummanni keenya adda dureen taphate. Sirna san kuffisee sirna darbuu aangoo qabatee hawwiin Oromoo garaan keenya dhugaa rabbiitu tulu. Saat ifa. Talammataa'oo 91 qabsaa'onni keenya shoora guddaa taphatan. Ammallee sirna mallasaatiin dhufe bakki Oromoon yaade garaan keenya. 2008 olumaa galatti sadarkaa jedhamutti sirna san kuffisuu irratti ilmaan Oromootu qabsaa'e. Ammallee hawwiin sirna dimokiraasiitiif walqixxummaaf bilisummaa uummata Oromoo hin dhufne dhugaadha. Kumsateen dhugaa. Waan irraa arganne immoo hin irraanfatinaa. Maaliif dhabnee immoo ittiin isin dhufa? 75 bilaash qofa miti beekaa. 75 sirna nugusaa diiguun yoo xiqqaate Oromoon ciisanyummaarraa akka bahee qonnaan bulaan keenya lafa argatu godhe. Lafa argachuun sun qabsoo itti aanu murteessaa ture. Manguddoon nu jiddoo jiranii himuu danda'an. Obboleeyyan keenya gariin qaama isin duuduu jiran kan yeroo gabaabduu waggaa 2-3 keessatti lubbuun jiran Zagayyaas Fawwaas jiran. Qaariin isaan godhanii lafa sirna abbaa lafaa harkaa fuudhanii qonnaan bulaa keenya kennan sochii adda bilisummaa Oromoo 80moota keessa godheef shoora guddaa taphate jechuudha. Cinaa nyaanne cinaa nyaadhamne. 91 nyaadhamuu qofa miti galaaluu qabna. 91 Oromiyaa wanni jedhamu hin jirtu jechaa turan. Yeroo san Profeesar Mahammad maal jee barreessaa 86 na fakkaata. Oromiyaan jedhamtu har'a lafarra jiraachuu baattus hanga sammuu Oromoo keessatti hafa qaalamtetti gaaf tokko lafarra mul'achuu isaa irraa hunduu yaachaa ture. Amata 4 keessatti Oromiyaa waan jiru jaarre. Qubeen haraam jaamaa turte suni hojiirra oolte. Isinitti himu Oromiyaan 91 osoo ijaaramuu baatte. Oromiyaan ijaaramte sun qubeen ilmaan barsiisuu osoo baatte. Dhaloota qubee har'a isin faasita kun hin jiraatu dhaloota fidalaa ifirraanfatee shinaabbaachoo ta'uu jiraata ture. Dhaloonni qubee aniif waan lankiyya hoogganne sirna kana lafaan dhooyne kun bu'aa 91ti. Irraa buufannee jirraa jechuudha. 2008 boodoo waan irraa arganne hin dubbadhu. Gara fuulduraatiin seenaa irratti ni hima. Waan irraa arganne hedduudha. Wanni karaa saarrees akkasuma. Now let me take you back. Wanni if gaafatu qabdan 75 maaliif guutuutti nyaachuu dhabnee nyaadhamne? 91 maaliif bakka garaa keenyaa dhaquu dadhabne? 2018 maaliif sirna inni barbaannu jaaruu dhabne? Hangaafina nuuf gaafadhu kana. Quba qabu dandeessa. Hayilee Fidaatti, Leencoo Lataatti, Jawaaritti, Kaanitti. Sun afannifamnu sun rakkoo hin qabu. Waa'ee maaltu nu hanqise kaja'u san deebii beekaa isa maali wani nu hanqise akka laalutti 75 dadammaqiinsi saba keenyaatu sadarkaa sanirra turre. Nooti Hayilee Fidaa tokkorraa kan hin argee jira. Namni Oromoo Yuunivarsiitii yeroo san fixe 1,200 qofa ture. Nama hanga saniini
dachii sabni namaa qoodan qophiin hin turre structure jiru san to'achuudhaaf sirna san jan diiguu qofa osoo hin ta'in sirna ijaaruudhaaf qophiin hin turre gahumsa hin qabnu turre akka hawaasaatti 91 garuu 91 yeroo jijjiirame sun dhufutti humnoonni naannoo san socho'an humnaan abaa'u caalu turan humna namaatiinis humna hidhannootiinis humna siyaasaatiinis hanga fedhe osoo itti fatee galaasatiin kootii bilee tuulataa hamma dalagansan ol dalaguu hirma dandeenye 91 nothing waan qabaniin gabaabanii bara kuma lamaa kuusa zamana kiyyaa isiniif hin himu reewu isin himee jedhe hawwii dhabneetii miti riskiin amma dhufe kun haganallee hammaatuu baatu akka jiru numa beeyna turre we took a risk calculated risk bishaan ciisuu kan wayya status quo itti fufuurra jijjiirama wayya jijjiirama kana jara kana yoo ka deemu taate rakkoo maaltu narra uuma ka jau we calculated and we took risk we gambled cinaani nyaatamne cinaani nyaanne maaliif nyaatamne reebu isinitti hime jaarmayni jaarame hin turre ka aangoo qabachuu danda'u power vacuum san guutuu sirni danda'u hin turre nuti anaa fi qeerroo waliin turre karratti qophooynes kan dandeenyu social movement ila sochoosaa turre social movement can dismantle a regime it cannot build a system yeroo sanis jechaa turre power angoo warra angoo jiru angoo irraa buusuu danda'a angoo qabatee garuu turuu hin danda'u Ijiptittis kan agarre kana bakka adda addaattis kan agarre kana yeroo sanitti jaarmayoonni keenya osoo wayiwaan hojiin hin hojjetamne kanaaf hiree biraa waan dhabneef jaaramee Oromoo keessaa bakka angoo guutuu ka danda'u yeroo sanitti OPDO qofa ture hamaa ko hamataa ko jenneeti ormarra keenya moo jenneetti kennine we took a risk Nala geessu miti we took a risk ittiin qaanfannu immoo sirna amad meeq hin danda'amu Obaamaan osoo nafin waggaa 50 biyya kana ni bitan isaan jaan waggaa 5 gaditti daara goone bikka san waa jaaruu hin dandeenye amma wanni irra fuulleffachuu qabnu wanni anis irra fuulleffadhuu jiru hanga fedhe haa turu mootummaan abbaa irree dhufu hanga fedhe haa turu ammas akkasuma ta'aa turre jennamoo if jaarree qophooyne sirni dhufu ka dantaa saba keenyaaf sabaaf sablammoota biyya sanii eeysisuu danda'u jaaruudha qabna nuti paartii jaaruu jirra itti yaannee mana hidhaa immoo akka gaarii yeroo nuu kenninu itti yaannee maaltu hanqate Oromoodhaaf mirga isaa eeysisuudhaaf dantaa isaa kabachiisuudhaaf if misoomsuudhaaf maaltu isaan hanqate jaarmaa isaan hanqate political organization cimaa ta'e Oromiyaa fakkaatu tarsiimoodhaan masakamu haala qabatamaa hawaasa isaa biyya sanii naannoo saniif addunyaa hubatee waliin tarkaanfachiisuu danda'u pragmatic and dynamic kan ta'e jaarmaa siyaasaa jaaruu irratti itti seeni blueprint isaa mana hidhaa ta'e keenya itti baanaa hojiitti seenne jechuudha jaarmaan keenya waggoota lamaan dabre kana ulee hamaa irra bu'e godaanisa irraa fayyimne jaarmaa keenya jaarree koora godhannee hoggansa keenya kaayannee tarsiimoo waliigalaa lafa kaayannee bilcheeffanneeti isinitti dhufu waan hojjetaa jirru hunda isinitti himne I might be wrong wanni yaalaa jirru dongora ta'uu danda'a akka ilaalcha keenyatitti aga sammuun teenya nuu himtetti wanti amma saba keenya barbaachisu jaarmaa cimaa jenneeti jaarmaa jaaruu wanni aktiivizimii dhiisee miidiyaa dhiisee dhugaa isinitti immoo jaarmaa siyaasaa keessa seenuu hin fedhun ture ammallee an bilisa ta'uu hin fedha jaarmaa an tatamuu hin fedhu garuu saba kanaaf ka barbaachisu kophaa deemuu osoo hin taane nama cimaa osoo hin taane jaarmaa cimaadha jee waan hin ufamansiiseefin jaarmaa na fakkaatu keessa seenee jechuudha kalammattaattiin isinii dabra Itoophiyaa subbuu barbaaddanii
kan jettaniif isinin kijibnu wallahi isinin kijibnu mararaan isinin kijibne anillee isinin kijibu Kongresiin Federaalawaa Oromoo gaafa dhaabaturraa ka'ee har'as sirna dimokiraatawaa sirna federaalawaa gadi dhaabuutu ummata Oromootii fi sabaaf sablammoota Itoophiyaa kaaniif hundarra wayyaa jee gad dhaabate ittiin amana Oromoon Oromiyaa irratti mootummaa fi filateen if bilchee sadarkaa federaalaatti sabaaf sablammoota kaan wajjin mootummaa isaa ta'u aangoof diinagdee akka gumaata isaatitti baqqumatu akka Profeesar Mararaan jedhutti yoo kan jaarratu taate ni baasaa jennee tamanna. Oromoon kilaaritii qabaachuu qaba sobuun hin barbaachisu. Gariin kan kaleessa walabummaa jee dubbataa ture nu caalaa achi dabree nuti duulaa ture gaafa mana hidhaa ture. Hiisin hin sobnu yoo karaan kaafaa waliin deema jettan kun ta'e nu deeggara. Hin ta'u yoo jettan karaa biraa deeggara. Nuyi garuu waan itti namanne isinitti hin kijibu bakka. Oromoodhaaf kan ta'u sirna federaalaa dimokiraatawaa ta'e kan sabaaf sablammoonni biyya sanii qe'ee isaanii irratti aadaa isaanii kunuunfatanii diinagdee isaanii irratti abbaa ta'anii naannoo isaanii irratti mootummaa isaanii ta'uu filatanii sadarkaa biyyatti immoo ilaameedhaan negotiationiidhaan baargeeniidhaan aangoof diinagdee hiratanii akka gumaata isaaniitti akka baay'ina isaanii sirni akkasii ijaaruutu nagaya waaraa fidaa sirni akkasii ijaaruutu dantaa Oromoof sabaaf sablammoota kabachiisa jennee amannaa. Abiy Ahmediin kan wallolle waan biraatiin miti kan hidhamne waan biraatiin miti. Wasan walitti hin dabarre kotteen waliin jenne. Sirna federaalawaa jiru san dimokiraateessuu haqa sabootaa kennu saboonni mootummaa isaanii ta'e akka filatan gochuu mootummaan federaalaa baay'ina saboota biyya sanii akkaataa daayivarsiitii biyya saniitiin aangoon qulqulleessituu irraa kaasee hamma olitti daayivarsiitii calaqqisiisuu qaba. Haalli ati deemaa jirtu sirna federaalawaa kan laaffisu saboota kan walitti dhiyeessu osoo hin taane saboota kan daran walitti naqu gaagama kan fituu jennee u'uu itti jennaan narraa callisaa jedhu hidhe waan biraatti ni bitu. Har'as taanan hidha hoggaa baane harka kennine sirna federaalizimii dhiibne sirna yuunitarii gargaaran jiru. Abdii kutannee aarree immoo waan itti namanne isin gammachiisuuf harka isin dhoofsisuuf walabummaa Oromiyaa hin jennu. Saba keenyaaf kan wayyu sirna federaalizimii dimokiraatawaa ta'e jennee amanna jira. Kana gara fuulduraa dibee gochuu dandeenya garuu kanarraa laalla. Sirna waa'ee gumbii kakaaftan irraa maaf hin jedhu. Biyya amma jiru state collapse waan jedhamu sirriitti na dhaggeeffadha. State disintegration is probably the most dangerous thing in the world. Maaliif keessattuu yeroo wal waraansaan taatu akka amma laalutti naannoonni nagumaan naannoonni daangaa isa qabatanii bayan wanni jedhamu hin jiru. Dhumaatii Yugoslaaviyaa ta'e ni beekna. Qorannee jira wazzeera ugaan qabsoo kana tarsiimoo baasuuf deemu biyyoota jira sabni takka miilaan keessa deemee arge. Nummoo carraa samuun argannu. The nature of civil war has changed. Maaliifi sababa biyyoonni dantaa adda addaa qaban humna diinagdee waraanaa qaban baay'een dhalatanii yeroo biyya tokko keessa wal waraansi eegalu lakkoofsi humnoota wal waraananii waan dabaluuf saba tokko keessattuu gartuun adda addaa kan hidhate dhalataa waan deemuuf sirna akka amma dura yaadamutti sirna sanirraa fottokanii kabiraa jaaruun waan danda'amu natti hin fakkaatu. Waan hin qoradhe waan isin miidhaa Oromooti jedhe ni miidha waan hin jiru isinitti hima. Closely laaluu danda'uu qaba. Ana kan laalutti I might be wrong. Ana kan laalutti karaa
waan kun irra deemu yoo itti fufe wal waraansi kun yoo ka itti fufu taate diinagdeen kun hammaataa hoggaa gubu humnoonni amma biyya san keessa wal waraanaa jiran lakkoofsi isaanii dabalaa waan deemuuf biyyoonni alarraa harka galfatanii humnoota wal waraanan gargaaranis dabalaa waan deemuuf kufaatii mootummaa osoo hin ta'in total chaos keessa seenna. Siiriyaan biyya duratti turte. Olaantummaa garee tokkotti ture. San ofirraa buusuudhaaf sadarkaa deemaniin dirree wal waraansaa fi experimentation taate mootummaan isin kufne sin dimokiraasiin dhufne biyyattiin dhukkee taate jechuudha. An saba kiyya ummata kiyya sabaaf salmoonni biyya sanii wal waraansa akkasii keessa seenuu hin qabanii namni irraa fayyadamu hin jiru wajee naman jechoota muraasa isin ibsuun barbaada carraa itti aanu isinii kenna akka hubattaniif civil war jecha jedhu nan fayyadamu. What do I mean by civil war? Civil war jechuun maali? Wal waraansa ummataa jedhanii gahii kan argeera akkasii miti. Civil war by definition jechuun biyya tokko keessatti mootummaaf gareen tokko wal waraananii waggaa tokko keessatti yoo xiqqaate namni 1,000 yoo du'e walitti bu'iinsi sun conflict sun akka civil waritti laalama. Civil war jechuun isa domestic war lola biyya keessatti interstate miti biyya biraatiin kan godhamu miti tokko. Lammaffaa mootummaa fi humna hidhate kan biraa wajjitti godhama. Lama jettanii sadaffaan waggaa keessatti yoo xiqqaate namni 1,000 yoo du'e that conflict classifies as civil war. Itoophiyaa keessatti wal waraansi Tigraayitti godhames sun immoo 500 akkas deeme jechaa jiru. Kan Oromiyaa keessatti kun namni 1,000 waggaa tokkotti miti ji'a tokkotti du'aa jiru. Tell me this is not civil war. It is civil war. Gumuz keessatti lolli godhamaa jiru it is a civil war between the government and insurgent groups. Wal waraansa kana civil war fi communal violence hedduu garaagarummaan jira. Civil war jechuun wal waraansa mootummaa fi yookiin immoo gartuulee hidhatan jidduutti godhama. Kaayoo xiqqaate waggaa tokko keessatti namni 1,000 keessatti ajjeefamu jechuudha. Communal violence wal waraansa uummataa immoo waggaa jennu wal waraansa gartuuleen hawaasaa siviiliin jechuudha. Sababa garaagaraatiin walitti bayanii wal ajjeesan wal waraansa uummataa kan jennuun communal violence kan jennuun kana jechuudha. Lammaffaan just peace waan jedhu kaaseetiin jira. Maal jechuudha? Jechoota kana afaan Oromootiin kun xiqqoo nama dhibu. Ittuma dhiyeessi. Just peace jechuun nagaa haqa qabeessa. Nagaa dhugaa qabdu jechuudha. Maal irraa ka'a? Wal waraansi tokko sababa roorrootiin, sababa cunqursaatiin, sababa nam tokko abbaa irree ta'uu barbaaduutiin, sababa gareen tokko olaantummaa aadaa diinagdee fi siyaasaa isaa humnaan irra tuuluudhaaf godhuun waggaa dhufe kan barbaachisu nagaa haqaati. Just peace. Maal gaafata? Nageenyi lama jira. Nageenyi tokko abbaan aangoo harkaa qabu abbaan humna qabu humna isaatiin afaan si cufee kaan hidhee kaan bitee olaantummaa isaa akka Kooriyaa kaabaa bakkoota adda addaatti gaafa mirkaneeffate sunillee nagaa. Garuu nagaa keessi isaa horoqaa keessi isaa dhamalaati. Nagayni biyya keenya keessatti barbaachisu tokkoffaa sababni wal waraansaa kun sababa hawwii abbaa irrummaa sababa hawwii olaantummaa garee tokko uumuudhaaf yaalamu akka ta'e structural akka ta'e there is a structural cause to the violence in the war. Nagaa buufnee akka jennu taate structural problem jiru san furuudhaan structured peace fiduudha barbaachisa. Yaada jirurraa kaane. Kanarraa kaaneeti marii biyyoolessaa keeyyooti kan dhufne har'a miti kan dhufne beeka. Hoggaa sirna san gaggeessinu karoora lafa keenya warra dhufaa jiruuf. Feezii lama qabna turre. Phase 1 sirna jiru kuffisu jijjiiru. Phase 2 sirna haarawaa dimokiraataa ijaaru. Sirna haarawaa kana keessatti tokko humnoota aangorraa dhiibaman akkaataa isaan itti deebi'anii
hawaasa keessatti hammatamanii dhiibamanii lola keessa seenee mirkaneessu humnoota sadura dhiibamanii fincilan araarsanii qaama ce'umsaa gochuu karoora bal'aa baafne kana keessa national reconciliation national dialogue truth and reconciliation economic reconstruction kana hunda pilaana qabna turre nama nu dhaggeeffatu dhabneeti bikka amma jiru kana seenne jechuudha kanaaf marii biyyaalessaa hoggaa jennu kanarratti ni marii biyyaalessaa hoggaa jennu afaan oromootiin sirrii miti hiikaan isaatu we are talking about elite bargain saboonni biyya san keessa jiran ummatoonni biyya san keessa jiran hariiroo haaraa new social contract isaan barbaachisa jennee taphanna hariiroon zamana miliki jiru kan Haile Sillaasees kan Darbuus kan Abiyyis hundumti isaatu hariiroo ummatoonni irratti walii galan osoo hin ta'in hariiroo abbaan aangoo irra jiru ummata irratti ta'u waan taateef just peace jennu sun sustainable akka ta'u yoo ka barbaannu taate new bargain new social contract ummata keenya barbaachisa yaada jorraa kaaneet kan deemne jechuudha ka ወንድሜ ለጠየቀው ምን አስተማማኝ አግኝተ ነው ወደ ሰላም መንገድ ላይ የተመለስከው ወደ ትክክል ስገባ እኔ ኢንሹራንስ ገዝቼ አይደለም ታጋይ ኢንሹራንስ አይገዛም ታጋይ ማስተማመኛ አያስፈልገው ታጋይ የሚያስፈልገው መተማመኛ አንዱ ፈጣሪው ነው አንዱ ህዝቡ ነው የህዝቡ እውነታ ሶስተኛው የራሱ ቁርጠኝነት ነው ስለዚህ ትላንትና ትግሉ ስገባ የማንንም ማስተማመኝነት ፈልጌ አይደለም የሚመጣው ማንኛውን መስዋዕትነት ለመክፈል ዛሬም ቢሆን የሚመጣው ማንኛውንም መስዋዕትነት ለመክፈል የማንንም ኢንሹራንስ አልገዛን ያለው ስለ ሰላም ለምን ነው የምትሰብከው የተሻለ አማራጭ ስላልታየኝ የሰላማዊ ትግል ይዘን በመሄድ ለውጥ አምጥተናል ድንጋይ መንግስት በድንጋይ ወርደም ሲል አውርደን አሳይተናል ይሄ ያዛችሁት መንገድ ሀገሪቷን ወደ መበታተን ወደ እርስ በርስ ጦርነት ወደ ድህነት ወደ ውርደት ነው የሚያመጣው ብለን ስንጮህ ጊዜ አፋችንን ሸብበው እስር ቤት ከተቱ ቂም አልያዝንም አልተናደድንም በእነሱ ተናደን ሀገራችንን ህዝባችንን ወደ ማፍረስ የሚያደርስ የእርስ በርስ ጦርነት አልደገፍንም ለህዝባችን የሚያዋጣው አሁንም ቢሆን ጦርነት በማቆም በመነጋገር አዲስ ሶሻል ኮንትራክት መመስረት ነው ብለን እናምናለን ማምንበትን ነገር ነው የምናገረው በማምንበት ነገር ላይ ደግሞ ማንኛውንም አስፈላጊ መስዋዕትነት ለመክፈል ትላንትም ዝግጁ ነኝ ከፍያለሁ ወደ በፊትም እከፍላለሁ ለማለት ነው አመሰግናለሁ ቱፋ Ega akkuma argitane sagantaan dheerataara waa hedduutu jira kanaaf please gaggabaabsa namni tokko gaafii lama ol akka hin taane ammoo ibsa dabalataa ittiin dabalina gaafiidhuma sana booda ammoo jawaanis saffisaan deebisaa yoo kana hin taane as buluuf deemna sana xiyyeeffannaa isa galchaa itti fufa ammas nama shan Okay. Tika. Vika. Hey. Tidak sebasi. Misalnya mau bagaimana binali yang sedih. Gafik ya imana mau wartabat. Wei teman hira tut. Lemman segala macam jira. Yang mana hira abat. Bagaimana binali yang sebasi ini segala macam jira. Gafik ya mana. Naga. Obbo Jawaar bagana Waaqayyoo akka diinaa keessa si baasisiin jira. Gaaffii koo tokkoffaan
kafaawwan gaafadhu waan jettanii kan gaafadha garuu waan kana mee garaagarummaa kafaawwatiif abaa'oo ati gaafa dura eegalte Oromoo Firesti jetteetu namni hundumtuu Oromoo kamiin illee walitti fidee Oromoo tokko goote obboleessi tokko argamaa jedheetu jira waa'ee ibsa gaariidhaan ibse Mandeellaa jedhee Oromoon kutaa kudha tokko taasise kan deebisee jecha keessan jecha hamaadha jechi sun jechi Oromoo jiraa taasisu du'aa gara jireenyaatti dabarse Oromoo Firest akka garuu maal taanaanitu impaayeraa cubbuudhaan marfamte sana impaayera nama gaarii ajjeeftu nama Haacaaluu Hundeessaa nyaatti impaayera cubbuudhaan marfamte sana ijaaruudhaaf maaliif garuu kafaawwan walabummaatti Oromootti ifa godhiiti utuu itti himte gaariidha. Walabummaa Oromiyaatti namana kafaawwan kan biraammoo utuu bakka jaarsoliin biyyaa jiranitti gaaffitu kadhaa tokkoon si kadhadha. Paaspoortii kee Ameerikaa sana deeffadhu siin jedhama. Biyya sanatti hamma nagaa waaraa deebi'utti hammi namni wal kabajuu wal dhaga'uu namni barate kabaja godhatutti paaspoortii Ameerikaa sana akkati siif deebi'uuf har'allee biyya kanaallee walitti dhufnee mootummaa kana gaafannee akkaataa paaspoortiin sun xabaqaatti barbaanne paaspoortiin sun akka inni sii deebi'u jaalalaan jaarsolii biyyaati bakka isaan jiranitti si kadhadha. Galatoom ulfaadha. Duraan dursee galatoom yoo jawaan deebinee asitti wal arguu fi galatoo akkasiin jedha. Naannoo kanatti naannoo Booranaa kanatti Booranni waan jedhu ani abbirri hin beeku abbo waaqirri hin beeku. Gaafii si gaafannu kana sirra beeknetii miti sirra beeknetii miti. Bilchaateera nagaa irratti barattee waa'ee hedduu beektaa sirra arganneeti miti ammoo waan qalbiin keenya si gaafanna. Sadii si gaafadhaa tokko isan warra kafaawoo tokko taatanii kafaawon si duralleetti nagaa fi guddoo tattaaffii godhee guddoo qabsaa'ee itti dabalamtee hin jabeessitanii naannoo Oromiyaa deemaa turtanii lafaa san dhabamsiisanii kafaawoo lafaa san dhabamsiisan sun keessaa baatanii filannoo maal argattanii har'a filannoo keessaa baatan sun waan suyitti deemuuf faana dha'uu jirti. Tokko lammaffaa bara sun keessa 2018 keessa abbaa gadaa waliin wal qundeensitanii abaaboo galchitan. Warri abaaboo galchitan sun warri galsuun har'a lubbuun jiraa si gaafadha. Sadaffaa warri eegee ati hidhamtee warri Neezerlaandii kan keessa baay'ee as lafkan keessa galanii jira warri artistii kan lafkan keessa ta'anii falmaa turanii warri suni maggaaraja duub ta'anii sirratti ragaa ba'anii rajecha dhageenya. Maal gaafii sun maal qabda hagam dhugaa gaafii kan naa deebisi kadhumaa ati baay'ee Itoophiyaa jaalattaa Itoophiyaan jibbi nuti dhalannee darbi biimuufne warri immoo Madagaskaarii keessa baatan nuun jedhu suni haqallee hin jira. Itoophiyaan nutti uumee Itoophiyaan keenna biddeenya nuti san barsiisee waa'ee uffachuu nuti san barsiisee dubbiin sun har'allee hin jirti. Kanaafuu warra sun warra Itoophiyaa uume wajjin Oromoon akkamiin Itoophiyaa jalatti kana akka fedhii kiyyaatti nutti faasuu baatee gaariidha gaafu. Ifama sagaleen jira sagaleen gara duubaa sun please hirrisaa wanti kun live darbu jira nama hedduutu addunyaa hundatu ilaalaadha sagalee hirrisaa haasaa hin heddummeessina ifama guddaa warri gaafii gabaabtanis gaggabaabsa uffata. Alhamdulillah kabajamaa Jawaar Mohaammed ala nagaan mana hidhaa keessaa nu ba'e firii Jawaar Mohaammed jechaa ture ala asitti gidduutti arguun keenya baay'ee na gammachiisa.
namoota baay'ee kan biyyaa sun saba absoomee ala kanaaf firii Jawaar Mohaammed jechuudhaaf halkanii guyyaa hirriba dhabnee namni eegatti hirriba kute halkan hirriba qabuuf. Alhamdulillah waliin jalqaba dura jalqabuun obbo kabajama Jawaar Mohaammed jechuun nama qaalii sabni kun qabu akka sabaatti waliin isin gaafadhu keessa duri lubbuu isaati. Lubbuun isaa akkamitti biyya nama nyaattu keessa taa'ee ammallee lama dachitti gad deebi'uudhaaf maal abdateetti maal qabaateetti biyya hajjaanuun itti dhaabametti biyya ilmaan Oromoo halkanii guyyaa dugugamu jiru keessatti maqaa ilmaan Oromoo akka kanaan kan inni isin gaafadhu Jawaar Mohaammed gara Ameerikaa takka kara biyya Awurooppaa takka kan keessa jiraatu malee gara Itoophiyaa akka deebi'ee ganaa qabsoo Oromootiif wanna taasisu hin barbaadu. Qabsoo nama booda barbaachisu qawwee afaan qawwee qofa. Maaliif? Qabsoo afaan qawwee qofa ta barbaachisu. Kanaaf Jawaar Mohaammed qabsoo Oromoo tilisuun barbaadoo jee nagaan koompitara isaa fudhatee qabsoo Oromoo akka malee tiliisee fuuldura tarkaanfachiisuu danda'a. Dandeettii rabbi kenneef. Kun akkasii sababni. Kanaaf Jawaar Mohaammed nama hayyuu kana yoo dhabdan torbatti lammata deebitanii argattan. Jaarraa meeqa keessaa namni akka kun as keessatti argamee isinarra Jawaar Mohammediif asitti argamuun keessan hedduu na gammachiisa. Maaliif namni kanatti isin wali qabuu danda'u rabbiin dandeettii kenneef Jawaar Mohaammed qofa. Kanaaf Jawaar Mohaammed maqaa uummata Oromoo asitti argamuun akka inni gara biyyaa hin deebine dhaamsifi kan dhuma kan inni halkanii guyyaa isaaf ba'u akka gara biyyaa hin deebine. Itti aansee immoo qabsoo afaan qawweetiin kan taasifamtu biyya sabaa fi sablammoonni xixiqqoon hundi qawwee keessatti hidhatan keessa qawwee hiikachuun baay'ee kanatti akkaan hamaadha qawwee hiikachuun. Yoo danda'ame uummanni Oromoo daan qabsaa'ee karaa afaan qawwee cimsu yoo kana duuba deebitan taate immoo dhumaatii saba keessanii boo'aat haga tokko lafarraa dhabamutti awwaallachaa jiraatan. Kun ifaa bilisaan isinitti afaan qawweeti malee bilisummaan teessan hin jirtu. Maaliif paartiin KFO fi ABO illee dhiqaatanii biyyattii keessa jiraachuu turan. Biyyattii san keessatti waggaa antikeenyarraa kaasee KFO'n yaa dhigii wajjinis hojjechaa tuma turte akka nuti ana ayyo guddooti yaa fi ana akka rabbi mana ulaanuu dhiitaa bala. Eenyu waan utan eenyu hameeka isaanii jechuun karaa nagayaatiin odoo qawwee takka harkaan qabanne nagaa nama qawwee keessa saatee jiru wajji teessee wajjin mormituuf haala akkamii maaliif yoo ati dubbii takka lama goote baafatee mataa si bobeessare. Hai Jawaar Mohaammed hidhamee kan hidhaa baafachuu dadhabneef qawwee dhabaaf hangi keenya hundinuu qabinneef tallisneeti. Maal baafachuu dadhabne wanni baafachuu dadhabneef qawween qabnu hidhannoon qabnu silaa halkan takka hin bulu. Kanaaf wanni nu barbaachisaa hidhannoo yommuu kabajamaan jaalu Jawaar Mohaammed immoo akkatti karaa nagaa qabsootti amanamuun immoo ladhi yoo danda'e nuuf ibsu taate naaf illee ni galata. Ani tattaantu immoo Jawaar Mohaammed gaafa qabsoo dura ija nu seenu keessatti 2013 akka lakkoofsa Awurooppaatti jalqaba Piroofeesar Mahammad Hassan gaafa waltajjiirra fidu gaafa kutaa shan immoo jaambaradha jechuun qaawwa jirii xiqqootti ilaalu ture. Jawaar gaafas maal jechuu ture? Waan inni jechuu ture kara lamaan taargetii jara kana barbadeessuudhaaf taargetii lama baafate. Waan jabduun ijoo keessaa furde keessa. Takkafaan humna jabduu wayyaanee ittiin cabsan humna waraanaa dubbee jaarrachuu lammaffaa immoo gama siyaasaatiin shoora guddaa taphatu. Kanaan oggaa dhufuu abadan Jawaar Mohaammed jara kana
jechuun akka galfatee biyyeen nyaachisaa gaafa siin jala mureef. Immoo deebi'ee karaa qawwee san dagatee karaa dippiloomaasii afaan qawweetiin malee akkanumatti qabsoon ni gaggeeffamnaan annaaf dukkanu. Kanaaf isinitti hin dheeressu tan itti aantuuf carraan isin dabarsaa gaafiin xiyyeeffadhuma ammoo gaafa duraan beeknu aktiivistiidha. Jaal Jawaar Mohammad amma immoo paartii Kafaawoo keessatti makamee dhaaba miseensa Kafaawoti. Gaafas akkas turte amma akkana turte ammoo maal sirraa eeyna qabsoo adda bilisummaa Oromootii fi Kafaawoo gidduutti shoora jechuun hin yaadamne jechuun manaamatti akka fuuldura tarkaanfachiisu jara lameen Kafaawoo fi Abaawoo walitti fidee humna jabdu afaan qawweetiin sodaatamtu. Walitti jaaree kan tarkaanfachiisu kan yaada jiraatu taate kan wajjin mari'atanis isaan gama keessaatti waan beekaniif xiqqoo maqaanu galatooma ilmaan Oromoo asitti argamu keessaniifu ifumaa paarkaa walii dhaada hedduun isin jaala. Hedduu galatooma ulfaadhaa ilaa waan tokko ifaa goonu sa'aatiin meeqa akka ta'e argitu namni kun hundumti hin nyaanne hin dhugne akkam akka namatti ulfaatu hundumti keessan beektan. Nama hiriiree gaafii gaafachuudhaaf dhaabbataa jirus argu jirtan. Amma nama kana nama sadi qofa fudhannee saraboota hin dhaabne yoo jenne qaaqni akkamii akka dhufu ni beektu. Hedduu gaggabaabsaa gaafii tokko ol hin gaafatinaa gaafii dhuma qofa yoo danda'ame daqiiqaa takkaa gaditti piliis yoo kana hin taane wal dhaabuudhaaf deemna. Itti fufu. Ayee Jawaar baga nagaa dhuftee kanan as gaafachuu barbaadu hundumtuu kaaseera garuu dhageecha miti namichi kun akka uummata kana hadheeti. Dhageessee miti. Ummata kanarraa hubachuu qaba. Kanaafuu waan biraatitti osoo taane anammaan jechuu barbaade ijoollee bosona jirtu. Daa'imman ganna waggaa 10 waggaa 15 namni tokko manatti nafa. Iddoo adda addaa bilbiltee quba qabaachuu dandeessa. Kanaafuu hariiroo akkamii achumatti dhumu ati amma karaa nagaatiin qabsoo isaan qawweenan qaba. Silaa uummata waliin qabu. Aboonis uummata Oromoo qaba. Kaafoonis uummata Oromoo qaba. Akkamitti walitti fiddee maal isaanii dhaamtaa kanan jedhu barbaadani. Ijoollee kana maal fa'i? Uummanni kun isaan gargaaruu baannan biyya keenya hawaasni qixxaafatee fi deeggarsa gochuu baannan uummanni kun anafe kun silaa namichi garaa jabaata. Haa caaluudhaan ajjeese. Ijoolleen tuni namni 100,000 kun alatti dhumaa'ee kan jedhu barbaadani. Kanaafuu waa'ee isaanii kana maal irraa dubbattaa jechuu barbaadani galatooma. Okay. Shambute? Okay. Jawaar Mohammad galatoomii dhuftee si aduu keenna. Inni antu qofa gaafii gaafadhu Lammaa Magarsaa. Yeroo jalqabaatiif Lammaa Magarsaa as ba'ee uummata Oromoo akka ajaa'ibaa sobu. Oppiidiyoon ammallee taanaan borullee taanaan isiin sadi gogaa harree. Gogaan harree akkuma fedhanillee kabajaa kennaniif hin dhiibu. Lammaa Magarsaa isin hin ganne uummata Oromoo hin ganne inni callisuma filate inni. Garuu immoo barumsa isaa biyya kanarraa fudhatee digrii karaa maal akka inni fudhatee hin beeku. Amma eessa jira inni? Takka. Inni lammeessoo ammoo waa'ee Itoophiyaa ofumaanuu diigamaa otoo nuu dhiibne isin ma diigama. Hinaaf akkuma feene otoo ol fuudhee mataa kanarra baanne jiruuf deemaa akkasii hin dandeettan. Garuu ammoo wanti ta'amu waan ofii qabatanii yoo ta'an ka jige haa jigu. Waan kenna addeebiyaa waan kenna nu qabaa. Amma sadaffaan amma atini warra kan waliin maaltu hafe waliin amma haasoftee waa fituuf deemu. Dura yeroo jalqabaa fuutee harka qabattee silaa akka silaa nama kabajaa sii ta'u. Kabajaan ol fuudhanii si qabatanii ta'a. Garuu ammoo isan sitti dhiibne si kuffisanii si hidhanii isatti namne uummanni Oromoo qeerra namni dhumachuu jira. Hagana dhumataa guyyaa kana dhumataa wanti jedhamee beekamu jiru. Adaatuma sooshaal miidiyaa adaatuma maatii bira bilbilu namni kama dhumee dhabeera. Kun maaltu uummata Oromoo kanaaf fala?
inni biraa ammoo paartiilee hedduu ture uummata Oromoo kana keessatti Abaawoon ture, Kabaawoon ture, Kamaal Galchuufa ture walitti gaaddisa jettanii waa wayii uumtanii turtan. Wanti sunniin maalirra gahe? Diigamuu keessan arganii jennaan jarriin akshinii isinirra fudhatanii tokko tokkoon isin guuruu jalqaba kan kuuwwan bitamaan jala garagala. Warri lakkin bitamnu hin amna jedhe hidhaanu kaduu hin du'e. Amma uummanni Oromoo maal qaba? Dhaabni inni wali qabatee abaa'uuf inni wali haga tokko abaa'oo isinirra sodaatanii hidhaayyuu isin gadhiisa. Waan biraati tokko hin sodaanne Abiyyi. Abiyyi ammallee taanaan sodaa warra muka jiruu san guyyaa madamallee haa taatu takkallee haa taatu isinirraa dhaanii jennaan mee jarri kun haa gadi ba'u janii mala malatan ammallee akkuma durii sana kan hin goone. Kanuma isin gaafadhaa galatooma. Akkam mee amma wayyumaami gaafileetu ka'e gaafileen mana hidhaattis mana kiyyattis dirree xayyaaraattis asittis na gaafata tokko dhimma lammaati. Namichi sun abukaatoo dhaqaxaratuun oolu beektu. Ani galata namaa balleessuun hin barbaadu. Lammaan uummata Oromootiif nama galataati abbaan fide haa jaalatu haa jibbu. Yeroo nu barbaachisetti yeroo sirna san alaaf keessan tarsiimoon nuti baafne sirna san alaan qeerroodhaan raasu keessan immoo sabboontota OPDO keessa jiranii raasuu karoorri nu baafanne kana beektan isinii maatiin ture baroota sana. Ilmaan Oromoo sirna OPDO keessa turanii sirna san keessatti waamichaaf owwaatanii lubbuu isaanii qabsiisanii qabsoon sun saffisaan sirna san akka laaffisu gumaata godhan keessaa Lammaa Magarsaa shoora leencaa qaba. Maaliin galatiin jaa? Namni nama hin galateeffanne rabbillee hin galateeffanne. Namni nama kaleessa waa isaa godhee hin galateeffanne borullee hin galateeffanne. Lammaan alatti ce'umsa san akka barbaannetti karoorri tarsiimoon nuti baafne sun lafarratti hin raawwatamu ture. Yoo xiqqaate sabboonummaa Oromoo hin dhugeessi for first time seenaa biyya keenyatti namni aangoorra jiru gaafii Oromoo sabboonummaa Oromoo legitimize godhee jechuudha. An akka nama sochii san keessatti hirmaatetti galata guddaa isaaf galchu. Gaafa inni aangoo dabarsee kan amma mormanii beekamu. Sunillee guddina isaa agarsiisa jaalaluu jechuudha. Bara namoonni waggaa 50 kursii duuduraa ka'uu didanii muummicha ministeeraa biyyaa ta'uu hiree osoo qabu nama narra wayyaatu jira nama narra caalaatu jira jedhee siree irraa ka'ee kursii irraa ka'ee dabarsu hoggana keenya meeqa godhe. Naaf Lammaan waa walitti waliin galle baay'ee qabnaa waan irratti wal lolle waan irratti wal gogaasne baay'ee jiru. Ka'u galata lammaffaa dura qabsoo Oromootiif aangoo qabuun fayyadamee kufaatii sirna sanii cimsuun galata tokko. Lammaffaa guddina isaa doongora wajjin hojjetame doongora ta'uu danda'a aangoo sana dabalsuun. Isin jiru yeroo sanitti amna waggaa 50 saba kana carraa guddaa uummanni kun biyya sanii qabu baadhachuuf nuutu sodaa qabna turre. I disagree with him. Inni murteesse the rest is history. Sadaffaa yeroo dubbiin kanarraa mayitetti dhiibbaa hiriyoota isaa waahillan isaa jaarmaya isaa didee yoo xiqqaate dhumaatii saba keenya biyya keenya irratti dhufuu keessa harka hin galfadhu jedhee harka keessaa baafachuun guddina. Meeqa agarree ka afaaniin sabboonaa fakkaataa ture asuma ka ture kan qabsoo keessa ture waggaa 50-60 kan ture hogganni keenya meeqatu yeroo ilmaan Oromoo akka shunkurtiitti kitifaman televizyina irraa sirrii godhe mootummaan jechaa ture qabsaa'onni sabboononni namni OPDO ta'e tokko
didee keessaa bahu galateeffatamuu qaba. Ummata bira dhaabatanii qabsaa'uu dhaban yakka ummata irratti hojjetamu keessa harka hin galfatu jedhanii ejjennoo fudhachuun waan guddaa. Maa xurataa baateettaniini? Maa ummata keenya fixuu keessatti hirmaanne jettaniini? An akka kiyyatti galata qaba. Dhiisee jira bakka jirutti nagaa fi kabajaan haa jiraatu biyya. Kana jechuun kiyya namni buufate yoo jiraate mala isaati. Ka Oromoo faras jettee sanboota Itoophiyaa jette. Hangaafan Oromoo faras jedheesi Oromummaa akkamitti Oromoo fiin jettaa jennaan ani Oromoo ta'een dhaladhee eenyummaan kiyyeechuun kurfamee Oromummaa kiyyattiin qaanfadhu inumaatu wanni Oromummaan kiyya gaafii keessa galcheef wanni sabni kiyya laaffatee fi saba kiyya jaaree yoo xiqqaate miidiyaa isaa cimsee tuffiin ummata keenya irra Oromoon dagatinaa bakka irraa kaa'e. Tuffiin saba keenya irra jiru cabuu qaba jennee xiiqiidhaan isin wajjin kaanee OMN jaarre. OMN hin fayyadamne qeerroo keenya fayyadamne waan hojjenne. Gaafasis taanaan garuu Oromoodhaaf kan fayyadu sirna federaalawaa dimokiraatawaa kan saboonni biyya sanii walqixxummaan wal kabajanii naannoo ofii irratti of bulchanii sadarkaa biyyatti aangoo qabeenya qooddatanii jiraatan bakka Oromummaan itti dhiibamte eenyummaan biraa sirratti tuulamtu osoo hin ta'in ilmi namaa eenyummaa rabbi isaa kenne kan uumame hunda isaatiin kabajamee jiraatu jaarrachuu qabna jedhee amanaa ture takka isin kijibeen beeku abbaan ati nu kijibdee jedhu gadaa ba'u. I always believe mirgi ummata Oromoo haqi ummata Oromoof kan sabab sablammoota hunda sirna dimokiraatawaa ta'e sirna federaalawaa ta'e keessatti yoo deebi'e fayyadaa. Sirni abbaa irrees sirna olaantummaa birootis hin fayyadu jedheen qabsaa'e. Suni amantaa fi warri sanii amanan jiran fakkeenyaaf warri sirna yuunitarii uumuu barbaadan jiran maa sanitti amantanii isin baduu qabdan jedhee nama waan humnaanis itti fe'aa gaafa jeeqamu duran dhaaban. Yaada san amansiisee ummata godhachiisee sirna federaalizimii diigeen sirna yuunitarii ijaare yoo jedhe yaadaan amansiisu yoo deeme rakkoon hin jiru. Humnaanin deema kan jedhu san garuu mormaa jechuudha. Qabsoon nuti godhaa turre KFO'nis isin hin kijibne hin kijibnus qoranneeti lafumaa kaanee dhaadannoo qabanneen baane. Professor Mararaa is a professor of political science, one of the best. Isa jalatti warri guddannes beeyne waan jiru laallet ummata keenyaaf arra qofa osoo hin ta'in gara fuulduraa gama diinagdeetiin gama siyaasaatiin gama hawaasummaatiin kan baasu sirna dimokiraatawaa federaalawaa ta'e ijaaruun biyya Itoophiyaa walqixxummaan sabootaa keessatti mirkanaa'e. Walabummaan namoota dhuunfaa mirgi namoota dhuunfaa keessatti kabajame. Walqixxummaan amantii keessatti kabajame. Kan mootummaan boortaan osoo hin taane filannoon aangorra ba'ee bu'u ijaaruun waa hundarra nu fayyada jennee amannee ciccinee itti deemaa jirra. Yaada kana humnaan abbaa fedhetti hin feene. Yaada lakkii sabaaf sablammoonni kun adda babayanii biyya mataa isaanii ijaarratanii deemuu qaban jedhu har'a eegalle. Waggaa 50-60 dura eegalle. Yaada san humnaan ukkaamsina warra jiru duras hin dhaaban. Yaadni sunis mirga saboo isaa amansiisee deemnaan garasitti illee deemamuu hin danda'a. Garuu akka nu amannutti akka KFO'n amanutti akka Jawaar Mohaammed amanutti akka Baqqalaa Garbaa amanutti Mararaa Guddinaaf hoggansi keenya gubbaa hamma jalaa jirutti qorannee itti yaadnee bilcheessine amannutti Oromoo kan fayyadu sirna federaalawaa dimokiraatawaa ta'eedha. Konsikwensii keessa deemuu barbaadu. Akka amantiitti ni qaburanne beekaa. Irra deddeebinee itti yaadneera. Kitaaba dubbifneera. Saba keenya dubbifneera. Sabaaf sablammoota san dubbifneera. Garamitti akka deemu waan hubannuuf kana qabannee kan deemnu.
Ela yaada biraa hin kursiinu yaada keenya garuu irraa hin sochoonu. Gara qabsoo nagayaan hojjennee ogayettani taankiidha moo marfiidhani ta'a Oromoo akkasii miti. Galata qeerroon dagatina. Don't please. Qabsoo yeroo dheeraaf lafarraa harkifate. Qeerroon lafarraa kaasee taankiin harka ormaa osoo jiru humna kamiinuu caalamnee osoo jiru dippiloomaasiin guutuun harka isaanii amma eegan ba'e embaasiin Itoophiyaa keessa jiru kanan dubbisee hin jiru. Ministeerri biyya san dhufe na dubbisee deema. Do you know? Baroota san keessatti desk officer dubbisuu hin dandeenyu ture. Desk officer maqaa Oromootiin desk officer dubbisuun namatti ulfaata ture. We were absolutely dominated. Go back 2009, 2008, 2007. Diplomatically lu caalan turan, militarily lu caalan turan, politically jaarma ajaa'ibaa qaban turan, economically gubbaa hamma gadi qaban. Lammi biyya sanii humnaanis, bitanis, dhiitanis, faranjiin sobanis, bitanis harka qaban turan. Waan qabaniin qabaa gabaa bayan jennet ummanni keenya hoo maaliin jala caalaa jedhu. Baay'inaan ni caala. Teessuma namaati ni caala. Strategic advantage kana gara humnaatti jijjiirreeti qabsoo nagayaatiin qawween miti. Akkuma baree obboleessi kee jedhe filannoo lama qabna jennee kaane. Jara kana kubbisuuf yookiin humna waraanaa cima kan isaanii caalu jaaruu yookiin sochii ummata humna waraanaa isaanii fashadeessu jaaruu qabaa jenneeti. We studied this. Haala qabatamaa yeroo san keessa tureen humna waraanaa jara saniin gitu kubbisu jaaruu akka hin dandeenye waan hubanneef waan dandeenyu callisnee araaralaan oollu waan dandeenyu beekumsa qabnu kaanet dargaggeessuma qubeen qaramee bahe kana sochiidhaan gurmeessinee tarsiimoodhaan masaknee tokkummaa isaa cimsine sirna waggaa 50 nu nyaachuudhaaf diriirfatee ture san waggaa 5 gaditti jilbiiffachiifne. So don't say non-violent didn't work. It worked for you. Sochii addunyaa ajaa'ibsiisee gaggeeffame bar maa dagattu Oromoo? Maaliif dagattu? Galata isin irraa qabdu bar ijoollee wareegamte sun. Hundi isaan warra jiru maa miti. Nama sirni sun itti fufuu qabaa jedhee yaadoo jiraatti nama yaadubbatu. Har'a hoo reefu itti meera. Ana waa'ee mootummaa kufaatii maal na yaachisu. Tokkoffaan fudhatee akka gubu. Lammaffaa maaliif hin jeeyadattu gaafa sirni wayyaanee godhatu. Odaan Oromoo haabiitiin jennu. Odaa Oromoo dhabnaani qilxuma Oromoo illee taatu achi kenni jedhama. Wanni dura maaliif? Odaan Oromoo dura dhaabbannee jiru ka hoggaa hadaa ormaa baamu bira dhaabu waan jirreef ganda keessa oolaa qilxuu arganne qilxuu irra kenne qilxuun hadaanii nutti taate. That's what happened. Nuyi ammas akka Kaabootis akka Jawaarittis waraana ilmaan obboleeyyan keenya ijoollee kaleessa qeerrootu ka dhiibamte mana dhuftee duraa deemte bar ijoollee qeetti amma booda hin hidhamnu hin ajjeefamnu jettee bosona seente bara. Dhugaa isaanii ni beekna bara. Waraana keenya dhiisaati ka ormaatu haa hiikkatu haa badu hin jenne nu ka jenne mootummaan waan deemaa jiru kana lolaan mo'achuu hin danda'u. Biyya lolaan nagaa buusuu hin danda'u. Biyya diiga malee ummata kasaarsa malee diinagdee barbadeessa malee. Ummanni qawwee qabatee deemaa jiru Tigraay irraa kaasee Oromiyaa Beenishaangul kan jiru kan qawwee kaasee bolola qawwee jaalala qawwee waan qabuuf yookiin immoo akka warra Ameerikaa Riippablikaanii waan ta'eef miti. Daba siyaasaatu irratti hojjetame dirree siyaasaa dhiphate. Falli jiru warra qawwee qabate qawween balleessina jedhanii deemuu osoo hin ta'in karaan dongora waan ta'eef mootummaan
rakkoo biyyattii lolaan osoo hin ta'in nagaaniin fura jedhu murannoo fudhatu qaba. Kana booda warra isaan lolaa jiran wajjin mariidhaan furatu qaba jenna. Waan hangal Oromoo Tigraay wajjin waggaa tokko ol wal lolan. Inni illee barbadeessuu yaale hin dandeenye. Isaan illee barbadeessuu yaalan hin dandeenye. Amma lola dhaaban. Maal Oromoo wal lolloonni itti fufuuf? Maali mootummaan dubbii Tigraay nagayaan fura Oromiyaa lolaaniin furoonni jedhu. Qorichi Tigraay ittiin hojjetin Oromiyaatti akkamitti hojjeta? Kan jechaa jirru matarraa ibiddoo kanaaf sattu taate garaa keessa ibidda guddatti jiraa jechaa jiran mootummaadha. Kanaaf humnoonni piroosesa mataa isaa qabu. Turus fakkeenya warra Tigraay hojii godhame. Dura yeroodhaaf lolanaaf sanboota teessee mari'attee comprehensive ceasefire waan jedhamurra geesse. Sanboota rakkoolee siyaasaa lolatti nama geessisan takka takkaan sharaftee ilaalta. Sancaalaan moon waa addeessa isin kijibu. Waraana qabaachuu qabnaa jettan. Yes. Waraana wal waraanuu miti garuu. Ufin sobinaa. Oromiyaa keessatti kan wal bitaa jiru Oromoodha. Bitaa godhee mirga godhee. Paartii an deeggaru jaaladhu yookiin immoo nama an deeggaru hoogganamuu baate. Isa tragedy wanni Oromiyaa keessatti ta'aa jiru. Fantasiin fakkeessina. Don't romanticize what's happening in Oromiyaa. Keessaan dhufe keessan jiraadha. Waan gandabaree ta'aa jiru. Waan wallagga keessatti ta'aa jiru. Waan gujii keessatti ta'aa jiru. Daily mana kiyya warra dhuftanii beeytan biyya san dhuftanii. Guyyarraa namni. We have never been exposed to this level of tragedy. Haalli kun itti deemuun social fabric Itoophiyaa osoo hin ta'in ka Oromoo illee ni diiga. Najibbitan najibbaa malee. Lolli namni keenya walirra godhaa jiru kuni rakkoo guddaa nutti uuma. Mootummaan tunis badhaadhina jettu san hin argattu. Ufiifis biyya salphiftee salphisaa deemti. Dirqamni guddaan ammallee kan jiru dargaggoota cinqamanii dhiibamanii bosona seenan osoo hin ta'in mootummaa isaan dhiibee bosonatti isaan galcheera. Mootummaa kanaan taa'ii kalee osoo sitti waan ditte amma immoo biyya diide daranuun barbadeessini lola dhaabi jechuun maaliif abaarsa fide? Abaarsi fedhe yoo aduu taate nuyi kanatti amanna. Kanaan wal qabatee 2019 ka jettan naaf baqqalaa waliin kasafamne waan jettan irratti waraana hiikkachiiftanii maal dhugaa qabnaa waan gooneef qabnaa Minnesota irra na eeggadha wal cina teenyee dhugaa keenya isinitti himna. Gaafa nu hidhaa turre bakka nu hidhaa jirrutti ololli baay'een gaggeeffamee dhugaa ta'ee jiru. Ragaa qabatamaa wajjin Minnesota irratti waan 2019 ta'e eenyu maal akka dalage ragaa qabatamaa wajjin isiniif dhiyeessina. Kophaa kiyyan godhu warri waliin himatamu isa waan ta'eef isiniif hin dhiyeessu. Biyyattiin deebiin ka jettaniif. Si ka jettanii amma. Lubbuun Oromoo tuni. Lubbuun tiyyatuun maaliif ta'u Oromoo caala? Oromoo tiyya ka guyyaa guyyaa kitifamtu. Beelaan dhumtu. Hidhaa keessa rakkattu. Ganaa biyya faranjii taayetin isaaniif lallaba. No, I will not do it. Ati dalagi yoo barbaadu. I will not do it. Ani gaafan Ameerikaa irraa ka'ee biyyatti galuun murteeffadhe. Amma booda rakkoof bal'oo Oromoo wajjiniin fudhadha malee. Gaafa toltu wajjin ragade gaafa hamtu isa dhiisee booleen hin bahuu jedheen mataa kiyyaaf rabbitti kakadheetiin galee. Har'as taanan waanuma fedhe gala malee. Inumaa har'an itti amana. Eegan rakkoo arge booda har'a rabbi jedhaati. Har'a ummata shawaa lixaa kana ummata wallagga keessaa kana ummata gujii keessaa kana kaka durriyyeen gamaa gamana itti taphattu kana dhiisee dhiyeessee as gala. I will not do it.
Sammuun kiyya naan ayyamu. Wanni jettan naga. Lubbuu kiyya mararfachuurra. Yoo ture nu gargaara jechuurra. Dhugaa qabdan dhugaa jettan sanis. You have a point. Ani garuu ummata san rakkoo hamtuu tana keessatti dhiisee hagan torban takkitti as ture kanaawu nightmare keessan jira jechuudha. Ani ummata kiyya dhiisee hin deessu. Abadan ummata kiyya dhiisee hin deessu. Rakkoo isarra dhuftu balaa isarra dhuftu isu wajjin hin dhandhamadha. Kana hin taarinaadha naman siiftani. Dhumarratti ila borullee iftaanillee Stockholm Sweden akkasumas Norway irraa Ameerikaa kutaalee gara diidamii wayii keessatti wal mari'an. Gaabii baay'ee akka qabdan nan beekaa naa bulfadha. Hiriyoota keessanitti ergaa. Ani kan isinitti dhufe. I want to have honest discussion like this. Oromoon ila roorroo amma duraa jalaa keessa hin baafne. Shiraanii miti. Kijibaanii miti. Akkanumatti wajjin gatteenyee waliin mari'annee wal waqarree wal cabsinee wal oomnee akkasumatti bakka san geenye. Ammas uummanni Oromoo uummata dhugaa qabu. Dhugaa isaa dhugaatti walitti himete bakka tokko gahe. Kanama biraan beeku. Kakiyya waan natti mul'atu garatti osoo nan bifanneen isinitti hima. Waan isin mul'atu akkuma ammaa kanatti osoo garatti nan bifanne natti hima. Ana qofaa mii kabirallee hin dhagaye. Qeeqa hiriyoonni kiyya soorri adda addaa godhanii sitti naarinaa. Jibbarraa himi. Wanti waggoota lamaan dabre kana sabni kun keessa dabre it is so traumatizing. Waan nama maraachu. Jaallan aaranii qeeqas lolas gaggeessan jibba narraa qaban yookiin immoo gantummaarraa miti. Jiilarraa ka'uudhaan naasurraa ka'uudhaan ilaalchi jechi irra isaan darbatan illee yoo kadoongoru taate itti aaruu miti. Gumaata isaan kaleessa godhan san kabajuu barbaachisa. Don't defend me yaala. Isatti hima. Hin beektan. Gamaa gamanaa Oromoo keessaayis wayyaanee biraayis sirna kana biraayis kaan biraa osoma nutti tiitan tuma akkuma gaalatti. Akkuma farda gamaa gamanaa fuula irra jirutti deemnee bakka geenya. Ammas taanan ana defend gochuu jecha nama waliin lolinaa. Waliin madeessinaa. Waliin qoodinaa. Abbaan fedhe arrabaa dhukkeen irraa haa kaasu. Ka qaamannatti dhufu sekiruutii narraa dhoorgiti. Sini galeemi. Anu irraa dhoorguun oolu amma xiqqoo ispoortii hojjetu. Wanni ani sitti dhaamu keessattuu sooshaal miidiyaa irratti rabbii jedhaati. Dhiisaa mee dhaggeeffadha ana qofa miti. Ani yaadan qaba. Yaadan qabuun dhiyeesse. Warri yaadni kiyya kun hin liqeeffaminiif dongora jedhu haa dubbatu. It's a marketplace of ideas. Sirna jidduu sana fitina. Sirna ka Abiyyis, ka Mallasis, ka Mangistuus, ka Haile Sillaasees ka dinne. Nu afaan qabee ufii waan nutti haasayaa tureef. Sirna san deemnee hin jaarru. We are a democratic society. We are plural society. And we are proud of it. Democratic, plural, diverse society jaaruu barbaanna. Tabiraa waa'ee sabaaf sablammoota. Oromoo ifin shawwan dhugaa fudhannu akka aaraa qofaan hin deemne. Oromiyaan sabaaf sablammoota hundaan waldaan geessiti. Oromoo keessa sabaaf sablammoota hedduu jira. Keessattuu nuufi uummanni Amaaraa sababa hoggansi isaanii dur dhiibbaan duraan godhaa tureef rakkoon irra uumeef gadoon jirti. Gadoo kana carefully handle godhuu barbaachisa. Akka aara namoonni muraasni isaan keessaa dubbataniin nu keessaa dubbataniin aarree ibidda irratti beenzila dabalaa yoo deemne ani isinitti hima isaanitti illee kanuma himaa jira. Hoggansi Amaaraa fi Oromoo extremely careful ta'uu qaba yeroo ammaa kanatti. Ibiddi lolli keessattuu wal waraansi jara lamaan kana jidduutti uumamu lamaaniifuu hin ta'u. Nu bari
rakkoof miidhaa waggoota meeqa nurra ga'e keessaa baane nagaan tasgabboofne misooma ijaarranne dhaloonni ani ilmaan kee jimoodaan dhufan akka keenyatti akka guddatan hin barbaanne dhugaa yoo dubbanne garuu ijoolleen darate xiqqoorra rakkoo hammaata na daranii keessa jiran bakki ani itti guddadhe wal waraansa ture yaadegii fi abaa'u jedhu hamaanatti fakkaataa ture wanni har'a Oromiyaa keessatti dachaa 10 dachaa 100 sanarraa maal we should not perpetuate hamma danda'ametti waan sabaaf sablammoota hundaa ta'u lafa kaayu yoo xiqqaate hammeenyi nurraa kan dhufne of eegatee barbaachisaa Oromoo hedduun isin jaaladhaa waan danda'een hogganoota na wajji jiran wajjin dhugaa isinitti hima humna qabnuun tarsiimoodhaan ni deemna waa sadii hin deemna waa sadii qabna tokko sammuu rabbi nuu kenne ka barnootaan gabbifanneen itti yaanna tarsiimoo hin baasa jennu lafa keenya lammaffaa onnee qabna wallahi onnee irraa isin jaalanna onnee irraa Oromoo jaalanna osoo jaalachuu baanne wanti cincii kana keessa nu galchu hin jiru nu caalaa immoo akka nu jaalattan immoo hin beekne ba'aa guddaa nuti ta'a we are compassion qabna saba keenya passionately jaalanna saba keenya sadaffaa waan sammuun yaanne ummata keenya onneedhaan naanu san immoo sammuun yaanne callisnee nalaalanna onneedhaan gaddinee callisnee hin boonyu rakkoo irra ga'u san qabatamaadhaan furuudhaan miilaan sochoona jechuudha we think we care and we act kanarratti hundoofnee gara fuulduraa sochoona isini mari'anna hamma dandeenya gara fuulduraa deemuu yaalla tarsiimoo hunda isinitti himuun barbaadu mana hidhaa waaroon duratti wanni an baradhe diinni irra caalaa waanuma nu dubbannurraa qalbifatee counter strategy nurratti baasee dalagaa abooda do not expect akka duritti waa hunda nimmu isinitti akeeyni bakka akeeytan san deeqanii goota san qotattanii baadrii tibsanii ilaaluun teessanii jaa warra hoolaan baay'een isin jaaladhaa hedduu galatoomaa nagaan na bulaa. Okay, just a minute. Al takka. Akkuma argitan waa hedduu jira, hedduu galatooma ulfaadha. Waan takkitti osuma jawaarin baane waan jechuu barbaadu jira. Duratti okay, okay, akkuma duratti jawaar dubbateera jala sararee sagantaan hanga Awustiraaliyaatti deemama. Waan takkitti jechuun barbaada. Fakkeenya yookiin mootuu fakkeenya waan ta'uu danda'u. Yeroo South Africa keessatti apartheid fi ummanni gurraachi ANC qabsaa'aa ture keessatti yeroo Mandela mana hidhaa duratti waan jedheera. Jawaar Mandela Oromooti jedheera. Qabsoo inni waggaa hedduuf gaggeesse gumaacha inni nuuf argamsiise qofaaf osoo hin taane rakkoon tokko haasofni tokko illee exactly koppiidhuma waan Mandela keessa dabreeti. Mandelaan yeroo hidhaadhaa bahu hanga MK jechuudha warri qawwee hidhatee qabsaa'aa ture maal jedhanii akka kaayyoo gurguratee ummata gurraacha ganee sirna apartheid aangoo irra tursiisuuf lubbuu dheeressuuf yaalaa turetti jedhame hedduu qeeqamaa ture kitaaba dubbisa. Dhugaan garuu adeemsa waggaa meeqaa booda maal akka ta'e argu jirra. Chaayinaa keessatti Deng Xiaoping namni jedhamu yeroo Maoon aangoo irra turetti waan inni karaan kun nun baasuu karaa biraatii jedheef qofa hidhanii baadiyaa geessanii ilma isaa kan yuunivarsiitii baratu fooqii irraa kuffisanii laamshessanii jechuudha. Chaayinaa har'a arginu kana boodarra ilaalchuma isaatiif jecha isaatiif tarsiiboo inni qabate santu adurree gurraattii adii jennaan adurreen gaarii taantuuta qabdu waa'ee bifa isii murteessaadhaa miti Chaayinaa har'a arginu kana kan bakka kanaan ta'e Maoo gara meeqaa paarlamaa sagatamaa bitu osoo hin ta'e isuma Deng kaayyoo jajjabaa cimaa qabatee ittiin argamee ittiin salphatee ittiin xiqqaatee jedhesanii kanaaf kontroversiin yeroo hayyoota gurguddaa biratti beekuu irratti ta'u hundumti sirriitti hundumti rasmiti bannee bitaanis irra ta'uu danda'a mirgis sirrii ta'uu danda'a hundi dubbii bilisummaa fi walqixxummaa isii dhugaasee gaabbii Oromoo Adi bukan jadi sarana apa? Adi kalau berbicara
ammallee sa'aatiin deemu uummanni beelaan gubachuudha. Warri gaaffii gaafachuudhaaf nuyitte ifama guddaa isin gaafannaa. Fedhii jabaa taanaan warri beeljeer namni muraasni keessa jira. Ifama guddaa wajjin jira. Nama tokko beeljeerniidhaan gaaffii takka hin erganitaa ifama guddaa wajjin. Sa'aatii hedduu deemee hedduu gammaddee yoo beeljeer kan eegdu sokkee achitti eeggatu. Yoo taansii beeljeer deebisaa kan hin jirre beeljeer mara ifate waan gaarii garuu warri beeljeer gaaffii tokko qabatee gaaffii gabaabduu beeljeer. Funduras bayi. Belgia. Dhageessi saameen hin dhageessa waan sirraa Beljeem taanaan wajjin dursabtee ifaa guddaa wajjin itti fufu. Naa maxaa turee miidhaan dhukubee innaan sirraa fudhu dhiifamu. Silaan qora maamilee gabaabseetiin jira. Jawaar hedduu onnee irraa akka ka'e yaadanna. Haa ta'u malee re'iin kudhan re'iin kudha shan takka jetteetu duruma daddarbitaa. Tunkumii warra Beljeemiiti. Akkasuma taatee tuusa irra. Haa ta'u malee sun yeroo darbees kanaa kaadhallee kan lamaffaatti tuma koofiduu kaadhallee uumaa miti. Illee Beljeem jiraan jechuudha warra Beljeemiiti. Gara asitti deebi'ee kan lafa waan jabu hedduutti gammannaa jechuudha. Duraan dursee ati Oromoon hedduus jaalataa hedduus jaalanna. Bakka biyya deemtutti faana deemuu dirqama keenya illee waan qabu jecha maa ati dhuftee nu gafannee kun yoo ta'us ta'eera kun naamu. Duraan itti aansu ammoo Rabbiin baga ibidda galaase baase carraani haa caaluu mudate si mudannee ati baatee gidduu keenya argamuudhaaf hedduu galata guddoo Rabbiidhaaf galchina baga baatee gidduu argamte baga jiraatte ammas umurii guutuu jiraadhu sin jenna sin jiraanna wajjin jiraanna si jiraanna nu jiraadhu sin jenna maa beekaa waan ta'eef beekaa keenya waan ta'eef atuu waa hunda jetteetta wanni biyya san keessatti adeemamu waan ati irraanne adda takka hin jirtu wanni ati dura raaqaa turtetu biyya san keessatti deemuu jira. Kanaaf amma dubbiin illee waan dhumatteef jecha waa baay'ee laga keessa deemee jiru wanni baay'ee jedhamu waa baay'eetu jira. Keessa illee deemee wanni jedhullee hin jiru kan isinuu beektanu ammoo tabilisummaa achi kenna sun yeroo isii haa taatu haa ta'u malee nama ibiddarraa fi waa takka lukatana as taatee jedhutti ati waan ibidda keessa jedhamu malee jechoo waan adda addaa kan inni dhiibaa wanni adda addaa kan jirtu tana akkas illee jedhu ati akka jettu hin beeknaa bakki itti deemtu illee bakki itti galtu illee akkatu murteeffattee sanii dabalataa ammallee ati akka ibidda san keessa hidhatti wanni jettu fedhii hin qabnu abdii guddoo sirraa qabnu kan biraa ammoo ka jedhu akka argaa turretti miidiyaa adda addaa irratti argaa akka turretti gaafii adda addaa amma godhaa turteetti gama lamaanitti Jarmanii fi Paarisii gooteetti gaafiin hin jiru akkamitti namni tokko dubbii yoo dubbate gaafii deebiin hin jirre ka jedhu sammuu keenya jedhu akka ammoo atuun itti qabamte gaafii deebiidhaaf uummata alaattee gaafii qabatoetiif maallee ammallee gantuu hin qabsamteetti jechuudha gantuu hin qabamtee jiru kanaaf amma gara gabaabaatti ka jedhani tabilisummaa achi haateettu wannummaan guddoon uummata ta Itoophiyaa akkasitti kucabtu rabbii fi warra beekutu beekaa walaadha ishii amma qopheemtu karaa biraadha jetti haa ta'u malee uummata Wallaggaa uummata Gujii irraa waan gama lamaan irraa itti deemu kuni karaa itti dhaabattuu nuuf furuu dandeetta tanuuf gaafadha gaafiin tiyya kana tokkotti tanu irraa nuuf furtee yoo biyya san nuu qulqullee yoo namni keenya du'uu baate waan biraa waan irraa hajamu hin qabnu namni keenya tabilisummaa booda deebina akka duuti uummata Wallaggaatiif uummata Gujii fi Oromiyaa irraa dhaabattu waan asirra kaa'annaa gara toomii ulfaadhu yeroo jiraatu isin jedhu. Gaafii gabaabduu qulqulleessu gaafii nama tokko ujumatti deemu waan biraatiifi bara durii jedhanii utubaa yookiin immoo bakka dhaqanii waan argatantu jira yoo dhaqani shantamatu du'aa'edha yoo hafani shantamatu du'aa'edha yoo dhaqani shantamatu du'aa yoo hafan shantu du'aa'edha amma wanni qabsoo kennaa akka qabattee deemaa jirtu kuni akkasirratti fakkaata
Itoophiyaan biyya impaayera qawween ijaaran qalamaan dhugaa dimokiraasii sanii finna jettee hagam abdii ejjannoo guutuun guutuutti qabdu. Impaayera qawween ijaaramte akkamiin qalamaan yookiin immoo barreeffamaan irra walii galamu tokko kana. Lammaffaa biyya san keessa waan lama jira. Atillee jettee jirta baay'inaan. Waan lamaan kuni unitarii fi federaala. Nama bar amantaa tokko malee amantaa biraatti hin amanne. Nama bee saba tokko malee saba biraatti hin amanne. Nama bee aadaa tokko malee aadaa biraatti hin amanne. Koree barandana ati jettee jirta. Ummata kana wajjin afaan kamiin dimokiraasiin dubbatamee biyya impaayera qawween ijaaramte kana deebinee tasgabbeessine hin danda'amu biyyaadhaan. Ati deebii Oromiyaa irratti waan tokko fiduu dandeenya. Garuu akka Itoophiyaatti immoo warri qilleensa olaantummaa bare sun har'a akkamitti danda'a? Warra bar walqixxummaa akka gabrummaatti ilaalu. Namaayyoo walqixxaa'anii gabrummaa jedhee yaadu kanaan guddatee sammuu isaanii warqeessu. Kabraa sadaffaa wanna ni dabalu filannoo haala ittiin isin sochootan arginee jirra. Arginee ilaalaa turre baay'ee sochootan. Sa'aatima jalaan gaaniiti fuudhaniituma bulloon sakaalamaa oolaniitumaan bulloo achitti bu'u. Filannoo itti dhufu kanarratti immoo wabiin kee maali? Karaa nagayaatiin, karaa dimokiraasiitiin filannoodhaan yoo qajeeltu taate mee akkamii yoom inni jala ga'ee filannoon boru jedhani bulloo fuudheetumaan sakaalaan fuudhee hidhatti galcha. Baqalaalee achii fuudheetumaan sakaalatti galcha. Kana wanti sitti fide maali? Kana maaltu si gubernaan ibiddaa? Kana hoo maaltu si gubernaan ibiddaa? Kana hin argitaa kanatti maa deebitaa jedhe namichi. Annaani abdiin ummanni kuni qabu ifa. Black and white. Maalinni kaleessallee kafaa'oon agoobara abaa'oo ture. Yoo achi abaa'oo qaban kafaa'oo jalatti agoobara ture. Haala kamiin akka socho'aa ture san inni keessa deemuu hin barbaadu. Nu abdiin qabnu Oromoo qawwee bitatu qawwee malee abdiin biraan jiru biraan jiru. Fara biraan qabnu. Kafaa'oolleen haa jiraatu. Filannoo keenya hin qabanna hin jabeeffanna. Garuu Oromoo kafaa'oon filannoon maaliin Oromoo irra jirtu qawwee qabaata bitatu qawwee yoo bitatin jiruu qabdu. Biyyi waliin jiraatuun deemu biyya namummatti hin amanne. Biyya amantatti hin amanne. Biyya daayivarsiitii waan jedhamutti hin amanne. Kaleessa achi ilaali booddee keessatti. Manuu amantaa obboleessa isaa gadi bahee ibiddatti qabsiisee gubaa jira jechuudha. Nama qubeen akkasitti dudduusan jechuudha. Kana wajjin biyya taana never ever. Yaanni kan keenye fudhanna, si kabajna, si jaalanna, waan isi waliin haa jiraatu. Oromoon immoo tokkummaa keenya san akka gaafa 2018 sanitti haa deebisnu. Jawaariin guunee gara nuti qajeelfatu. Marroolleen guunee gara barbaanne qajeelfatu. Lachuu keenya ija keenya lamaanii jabeeffatuu qabna. Garuu qawwee bitatuun dirqamaa jechuudha. Duratti waan hin jedhamee jira. Kana malee falli biraan jiru. Biyya qawween ijaaramte qawwee qofaan galma ga'amuu danda'a. Kun soba. Atinni ol bakka biyyi sanarra teettee dhibbaalli basitti ta'uun harka duubatti micciiraniituma gamaa gamana karaa inni kan irratti galchaa jiru. Mararaan dubbatee jira. Namni masaraa miniliksee yookaan Oromoo balleessaa yookaan ofii badaa jedhee jira. Bitatee galatooma. Egaa galatooma ulfaadhaa amma kana booda gaafii tokkollee fuudha. Gaafii kaanii deebii laannaa dirqiidhaan itti deebinee achirratti amma biraa deemuu hin dandeenye. Ulfaadhaa galatooma. Garuu sagaleen jira, haasofni jira, ijoolleen gara duubaatti warri dhaabbattan ta'a amma kana booda gaafii ni fuudhamu. Gaafii keessan fuudhi bakkuma biraatti gaafatama jennee abdii gola obbo Jawaaritti dhufa. Gaafileen baay'een ka'anii kanuma deebi'u. Oromoon bara gaafii baay'een qabu, adda adda illee qabu. Amma Oslootti illee kanuma na gaafatan. Oromoon tokkummaa qaba yoo isin jedhu kanaaf bara. Gaafii Oromoo gaafatu bakka feete dhaqe Oromiyaa keessatti illee daasporaatti illee waluma fakkaata. Kuni ammeenya miti. Tokkummaa kaayyoo sabni kun qabu, uummanni kun qabu agarsiisa. Kanaaf gaafilee hedduu waan hin deebisee miti. Gariin anniimina akkan deebisu.
Garii nan dhiibina. Wanti baay'een jiru garuu haalli amma jiru kun dhaabbachuu qaba. Wannan jedhu. Mootummaan rakkoo biyya sanii wal waraansaniin deema jee fureen deema jee wajjabsuun dhaabbachuu qabaatan qabadda. Lammaffaa jijjiiramoota biyya kana keessatti dhufan carefully ilaaluun Haile Sillaasee irraa kaafne darbu Mallasaa ammas laallee wanti nature of the regime yoo sirriitti beekin amala adeemsa mootummaa waan jiru sirriitti yoo hubatin tartiiba baasuun nama dhibaa. Nu akka keenyatti hubannaa gaarii qabna jennee taphanna. Wanti ani isinitti himu mootummaa sanii biyya san dura alaa hin gallaalaa ture asii. Amma immoo keessa seenee keessattuu immoo macaroo isii keessa mana hidhaa taa'ee ilaalee jira. I think I have a good idea. I think we have developed a sound strategy. Zirzirii natti nandirkina. Alaa laaleen jira, keessa seenee laaleen jira sirriitti. Yaada kiyya nan dhiyeessa. Akka paartiittis yaada isiniif dhiyeessina. Waan dhiyeessinu kana garii jechaan osoo hin ta'in gochaan jijjiiruuf ni tattaafanna. Yoo milkaa'umne milkii booda ol agarra. Yoo milkaa'uu baanne doongora san irraa baranna. Haruma harraafee tanumaan naaqubaan isin jaa hedduu galatooma. Jawaar hedduu galatoomni ulfaattu amma waan tokko daqiiqaa takka yeroo caalle keessatti as bira yaadannoodhumaaf seenaadhuma waggoottan lamaa sadan dabre kana akka yaadannuuf jecha as bira waatu jira. Pilis Dr. Baqqalee ol kaa'aatiin waan kana Jawaariin nuu kennaa kana jennee sana booda uummanni as jirus waa nyaanna Jawaar Faatis bishaan dhugu daqiiqaa lamaa sadii boqonnaa isaan barbaachisa. Akkanuma isaa guutuu boqonnaa tokko waan itti fufuu hin dandeenyu. Sana booda uummanni as jiru ni nyaanna Jawaar Faatis bishaan dhuguu ni boqotu jechuudha. Okay. Jawaar. Waadaa Jawaar yeroo dabre seenee waadaa inni guute ammallee qabsoon hegeree keessattis waadaa waan dubbatu waan uummata kanaan waadaa seenu ni guuta hunda isaa hojjetee nu agarsiisa jennee abdanna. Jawaariin keessatti argamuu isaatiif hedduu galatoomi ulfaatu simboonna waan uummanni guututti dhaabbate bakka ni geesse jennee eegna. Jawaar galatoomi ulfaatu jenna. Jawaar bishaan gara bishaaniitti isin ammoo gara nyaataatti. Okay, Dr. Baqqalaanis kennaa wayii qaba jira daqiiqaa takka dhiifama wajjin. Addee Mareen kennaa qaba jetti Jawee. Kennaa adde Jawee adde Mareen. Okay. Jawee warri sirbaatti koo ta'uusaa. Ayyee Jawee waan roobaa fi qabbanaa fi rakkoo biyya keessa isin mudatu maltu hundarra waan isa guutu addee Mareen Dr. Baqqalee kennaniiru hedduu galatoomi ulfaatu jenna. Gareen abdii boruus Jawaariin yuuroo 1,000 laataniiru isaanis hedduu galatoomi ulfaadha jenna. Jawaar gara iddoo boqonnaatti. Egaa dhiifama guddaa wajjin kabajaa guddaa wajjin hedduu beelottanii hedduu dheebottanii sa'a dheeraa turtanii nu obsa gara nyaataatti deemna. Warri ala jirtanis nyaataaf dhugaatiif jecha gara keessaatti ol nu seentu. Bilis walaa dhageef amma sagantaa nyaata sana booda nyaataaf dhugaatii boqonnaa booda sagantaa adda addaa
Karena mau tidak ketutup, memang mereka ulfinaan sembah.